Ruutaa fi Efaa irraa kissiin shaaramee jira. Dhugaa dubbachuuf ana akka kiyyatti baay'ee gammadeetu jira jechuudha. Daaniin immoo Ermeellaa fi Abiraamidhaanii biyya keessaa baatanii fataa jechuu qabdu jedhayeetoo jira jechuudha. Egaayii Ermeellaa fi Abiraam gaafa biyya keessaa bahan karaa Daanii fi karaa Meerii akka ta'e ni beektu jechuudha. Maaliif jennaan sirriidha wanta ta'eef sinii galti mitiiree wanta sinii galuufu nagaan siniif haa ta'u. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota kiyyaa qaali siniin jecha subscribe, like, comment gochuudhaan keessattuu like naa gochuun na jabeessaa siniin jechuudha. Egaayii dhugaa dubbachuudhaa fi buziyyeedhaananii akka kiyyatti baay'ee chokkodhanii ishii galateeffadha. Maaliif jennaani Ruutaanii jechuudha daa'imummaas qabdi, caanaanis baay'eetti baay'atee kanii ta'erraatiin kan ka'e hanga kanatti mucayyoon adeemte malee Ruutaa kaleessaa laphee qulqulluu qabdu ishii qinni qaayettu sana ni beennaa turreeyyuu. Egaa immoo namni tokko miidhama isaa gaafuma ofiisaatii argedha jechuudha. Nuti seerummaa keessa jirra waan ta'eef akkatti oofaa jirru, akkatti dhiira faana deemaa jirru waan beennuuf wal lolaa wal deebisaadha inni kuni. Garuu immoo egaa isaan gidduu namni galuudhaan hiriyaa addunyaan iyyuu irra galtee waan ta'eef hanga kanaatti deemameetu jira jechuudha. Haa ta'u malee egaa deefillee dhufeetoo jira jechuudha. Deefitti baay'ee tokkoon kolfe jechuudha. Dubbii iyyuu hin danda'u dhugaa dubbachuun miskiinadha. Buziyyeenis immoo amtuu miti akka namni odeessu miti jechuudha. Gara laafettii dhumaadha kan ishiin jechaa jirtu. Bakka edda jireenyi kun hin taane jiruu mashii of dandeessee mucaadha mashii haa guddifattu kan ishiin jette. Nuti immoo akkatti hidhamtu hin barbaannu. Mucaa keerraa akkatti gargar baatu iyyuu hin feenu. Haadhota isinitti hin deemsisaa turtantu gara kanatti akka nuti deemnu nu taasiseedha kan jechaa jiranii. Egaa kuni balleessaa ganneetidha. Ganneen silaa Ruutaatti himte jechuudha. Yoo Ruutaatti illee himuu baatte illee miseejii illee barreessite itti muu qabdi turte akka Ruutaan tasgabbooftuu fi Ruutaanis immoo dhaladha wanta ta'eef egaa gara sanaatti deemte namni shakkuu qabus immoo saanuma ture isa kanaafidha malee waan biraaf miti. Sana keessatti galuu barbaade hawwees miti kan ishiin jechaatoo turte jechuudha. Egaa yeroo darbanis immoo namoonni baay'een gaafa isaan geemii taphatan fa'i jechuudha. Ani viidiyoo gaggabaabaadha kan hin argaa ture jechuudha. Ermeellaa fi Abiraam kana jechuudha baay'ee arrabsamaadha jechaadha kan turame. Isa biraan iyyuu jechuudha ammallee jechuudha dhugaa dubbachuuf kaameraa duuba jireenya isaanii kana godhachuu hin dandeenye waan ta'eef carraan Ruutaa qaqqabe Ermeellaa akka qaqqabu sirrittiidhaan teessanii eeguu dandeessu jechuudha. Isa biraanis lafa Daanii waame keessatti Ermeellaan dallantee turte jechuudha. Yaanni Daanii baay'ee bareedaadha nan fudhadha. Ani yeroo hundumayyuu karaa keetti ciqiqiqeen diriiriin kan natti dhufu takka karaa luulii takka immoo karaa Ruutaatidha. Isa kana keessaa gargar baanee deemnee jiraachuu hin dandeenya. Wanti na daangessu hin jiru. Achi taa'ee hojii kiyya hojjechuu hin danda'ama. Nama dhugum jechaa jirta. Ani Itoophiyaadhaan baay'een jaaladha. Biyya kootti deemuu hin barbaadu. Bashannanaaf immoo achi taa'uuf jennaan akkamittiin osoo gaa'ela hin dhaabbatin jireenyatti hin galiin akkamittiin achi taa'uu dandeenya gaafa Abiraam jedhuun jechuudha. Maal rakkoo qabaa kan jedhe Daaniin jechuudha. Maaliif waliin fuuneeree kan inni jechaa ture jechuudha. Abiraam har'a jireenya isaa dhaabbatee sirriitti hin to'atee of ilaaluu baannaan borus akkuma amma sagaagalaa jirutti sagaagalamaa jedhama jechuudha. Abiraam gara laafessadha. Keessattuu kan natti tole viidiyoo kaleessaa keessatti viidiyoo kanaa fi viidiyoon xiqqee faana haasa'ee roorroon xiggeerra dhaabbachuu qaba. Xaqqamuu hin qabdu. Kana wanti baay'een irra gahaa jira akka nama hiriyaa hin qabne akka nama obboleessa hin qabneetti jedhee jechuudha. Kanaaf iyyuuti Daanii abaxxarii buqqisiitii of keessaa baasi yaa Ermeellaa yaa guwwaa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Bifa duwwaa dubartiin baattee adeemti yaanni ishii fageessee yaadu taanaan allayyaan taane keessa galti jechuudha. Sii gala miti. Kanaaf iyyuu Daaniin abaddaan firasii ta'uu hin danda'u, si yaaduu hin danda'u. Daaniin waan tokko qopheessee viidiyoo sirraa waraabee chaanaal isaatti idiit godhee gatii xibsisaati akkan walitti funaan beeki sin jechuu jaaladha. Ana akka kiyyaatti akka haadhoo tokkootti jechuudha. Irra caalammoo kan na gammachiise Efaa fi Ruutaan afuu isaaniiti kana keessaa haadhoowwanii. Efaan haadhoo buziyyeeti Abiraamiiti. Ruutaan immoo haadha manaa Abiraam kan turte haadha mucaatidha. Kanaaf xaxama kana keessaa maatii walitti bu'uu keessaa akkasumallee
haadhaa fi abbaa Abiraam faana walitti dhufeenya akka qabdu biyya tokko keessallee akka jarreen kun lamaan jiraatan kana gidduutti maal takka uumamuu qabu fageessanii xiinxalanii yaadaniiti jechuudha. Egaa ganniinis illee oliif gadi kaachaa akka turtedha jechuudha. Kun nama gammachiisa baay'ee tokkodhaan jechuudha. Viidiyoon isaanii tasgabbiidhaan yaadaan kan hojjetanidha. Dhaabbatanii bakka dhugaa dubbachuu waan akka viidiyoo akka kanaa hawween beeku jechuudha. Na argeen beeku. Isa biraanis immoo kana booddee wanti wal isaan agarsiisu tokkollee akka hin jirretti mucaa akka ta'etti mucaas immoo seera mootummaan baaseenitti akka hilaalu anis silchitti na jedheera dadhabe humna kooti ollatti ta'eera wanta ta'eef kana ol deemuunis nan barbaachisu nageenyatti jiraachuun barbaada jetteeni haala sanadhaan amansiisteetoo jirti jechuudha. Roottaanis isaanis immoo achi dhaxxanii wanti isin farramtan tokko ni jira. Wanti isin ulaagaa guuttan ni jira waan ta'eef deemtanii ulaagaa sana guutuun dirqama isinitti ta'a jetteen jechuudha. Tole rakkoo tokkollee hin qabu. Na hubachuu keetidhaaf bichaa kana hundumayyuu gannis taate buziyyees deefis taatanii haala garaagaraadhaan na ilaaltanii nagaatti deebisuu keessanii fi galata qabduudha kan jedhamaa ture. Nu biraallee galata qabda buziyyee. Ani durumayyuu buziyyeen jabduu akka isheen taate cimtuu akka taate bakka fuulduratti baatee akka isheen aadattu naa gala jechuudha. Isinii galee inni dammoo Abiraamii fi Efaan walitti dhaadatanii ani fi haati haadhoo hin jedhamnu jedhanii turan jechuudha. Sun hundumtiyyuu afee nagaan bu'ee jira jechuudha. Warri nageenya jaalattanii gammadaa isa sichi dhufummoo waaqayyotu beekaa. Dhugumaa Abiraamii fi Roottaan nageenyaan mucaa isaanii guddifatumoo wal agarsiisanii wal biraa deemumoo wanti biraa uumamasa jedhamu immoo itti yaadamaa deemamaa jechuudha. Guddaa si jaaladhaa eebbifamoo.